Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleewwan kiyya ka Islaamaa mee dhaamsa Rasuulaa kanatti fayyadamaa. Dhaamsi kuni du'aa'iidha. Du'aa'iin tuni garuu nyaata nyaattee wayta irraa baate nyaatuma nyaatte kana nyaattee irraa baatee du'aa'ii tana yoo jette ma'siyaa badii ati dalayde Rabbi sii dhiisa. Garuu hedduun keenna yookaa itti hin fayyadamu. Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi maal jedhan? Man akala xa'aaman jedhan namni dhiyana nyaate waan nyaatamu buddeena haa tayu, daabboo haa tayu, qixxaa haa tayu, haphii haa tayu, sii galaami? Kana bira taree waan biro waan akka shonkooraa, waan akka muuzaa, waan akka burtukaanaa homa tahe haa tayu. Man akala xa'aaman jedhan namni dhiyana nyaate waan nyaatamu namni nyaate. Eega nyaatee irraa bahe ka jedhe faqaala alhamdulillaahi alladhii ax'amanii haadhaa wa razaqaniihi min ghayri hawlin minnii walaa quwwah ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Namni dhiyana nyaatamu nyaatee eegasii alhamdulillaahi alladhii ax'amanii haadhaa Rabbii dhiyana kana na nyaachise faaruun isaaf haa taatu ka dhiyana kana naa hire anaa dandeettii wahii hin qabne anaa humna wahii hin qabne Rabbii nagahaan na nyaachisee kokkee keessa gadi naa dabarsee coggaarraa kiyya na dalaysiisee garaa kiyyaan naa gahee na qabbaneesse faaruun isatti haa jiraatu jedhee namni du'aa'ii tana qara'e ghufira lahu maa taqaddama min dhanbih ma'siyaa isaa ka inni dalageetiniin jedhe Rabbi isaa dhiisaa jedhan. Amma waan namatti ulfaatu kun wayta nyaattee irraa baate alhamdulillaahi alladhii ax'amanii haadhaa wa razaqaniihi min ghayri hawlin minnii walaa quwwah yoo ati jette badii ati dalayde Rabbi sii dhiisaa. Rasuula keennatu dubbate. Hadiisa kana Sheekh Albaanii rahimahullah hasan jedhaniin hadiisa gaarii jechu. Oduu Rasuulaa keessa haasawa Rasuulaa keessa haasawa gaariidha jechu. Hadiithun hasanun jedhaniini kuni nama maraa hin galuuti. Baarakallaahu fiikum itti fayyadamaa isiniin jedha. Salaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.